Abbaan luba Piroofeesar Gammachiis Dastaa addunyaa kanarraa du'aan boqotan. Guyyaan har'aas guyyaa itti isaan geggeeffaman biyya Ameerikaa Koloraadoo iddoo jedhamutti sirni awwaalcha isaanii geggeeffamedha. Egaan awwaalcha isaanii irratti mucaa isaanii kan ta'e luba Piroofeesar Gammachiis Dastaa sagalee Waaqayyoo uummataaf hiranii jajjabaachaa turani. Akkasis jedhani, wanti baay'ee natti tolu abbaan koo waggaa 60 ol wangeela lallabeera. Ani immoo ergan tajaajila eegalee waggaa 33 fixeera. Labsii ilmi koos kunoo lallabuu jalqabeera. Mana keenya keessaa wangeelli yeroo hundumaa ni lallabama. Ani du'a abbaa koo irratti waan tokkoyyuu hin gaddu jechuun baay'ee dubbatani. Inumaayyuu gammachuudhaanin isa geggeessaa jira jedhani. Sababiin isaas abbaan koo waan gochuu qabu hundumaa dhibaa'ummaa tokko malee ofirraa bu'ee hojjeteera jechuun dubbatani. Inni anaaf moodela kooti. Wanta baay'een isarraa bare. Naman baay'ee ajaa'ibsiifadhuu fi iddoo guddaa kennuufidha jechuudhaan sirna awwaalchaa fi geggeessaa abbaa isaa irratti kan dubbate luba Piroofeesar Gammachiis Dastaati. An nama kana duruu akka maleen jaalladha. Akka malees nan ajaa'ibsiifadha. Nama beekumsaanis dinagdeedhaanis barsiisuudhaanis dubbii jireenyaa lallabuudhaanis tarree jalqabaa irra jirudha. Saanduqa reeffaa abbaa isaa baatu fuulduratti dubbii jireenyaa lallabuudhaan namoota baay'eef sagalee jireenyaa fi dubbii abdii namaaf laatu barsiisuudhaan namootaaf fakkeenya ta'eera. Dubbichi gaafa namaaf galu akkasitti nama jajjabeessa. Hayyuu waan meeqa irraa baratamuu kan Waaqayyo umrii isaa nuuf dheeressu jennaa. Miidiyaa keessan miidiyaa gonfoos jajjabeessaa isiniin jennaa. Akkasumas immoo abbaa luba Piroofeesar Gammachiis Dastaa Buubaatiin Waaqayyo iddoo boqonnaa gaarii isinaa boqochiisu boqonnaa gaarii jennaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa.